nama kabajamaa fi jaallatamaa fira hiyyeessotaa kan ta'e Maaster Abinnat Kabbadee turtii AMN Miidiyaa waliin taasiseen dhaamsa armaan gadii kana dhaammateetu jira. Haadholiin Itoophiyaa Waaqayyoon naaf kadhadhaa jechuun dubbatee jira Maaster Abinnat Kabbadee miidiyaa kanarratti. Haadholii boo'an waliin boo'aa, namoota dhukkubsatan waliin dhukkubsachaa, uummata balaa uumamaan miidhamaniif dursee nama dhaqqabaa turedha Maaster Abinnat Kabbadee. Jireenyuma isaatu jireenya akka kanaati. Akkuma hundi keenya iyyuu beeknu baatii tokko keessatti birrii yookaan immoo qarshii miliyoona 30 ol walitti qabuun namoota 5 oliif yaaliif gara biyya Hindiitti ergeera. Nama baay'ee gara laafessaa fi nama baay'eef nama gatii baasudha. Sanyiidhaan nama hin qoonnedha. Oromoodhaa, Amaara, Tigireedhaa yookaan immoo Kibbadhaa osoo hin jedhin namummaadhaaf nama hojii hojjetudha. Obboleessi kun nama Waaqayyoo eebbisee nama Waaqayyoof abboomamudha. Nama Waaqayyoonis jaallatudha. Nama amantii isaafillee iddoo qabudha. Garuu immoo nama hundumaaf, nama amantii kamuu hordofu hundumaaf ija walqixxaatiin nama gatii baasee nama hundumaaf akka gargaaramaniif miidiyaa isaa irratti hojii gudguddaa hojjechaa jirudha. Ittis jirudha. Amma garuu obboleessi kun ofiisaayyuu dhibee hamaaf saaxilameera. Maaster Abinnat miidiyaa AMN waliin turtii taasiseen dhibee dubbachuun ibsuu hin dandeenyeef saaxilamuusaa hime. Dhibee kana akka kana jedhee dubbachuu hin danda'u jechuun dubbate. Argitaniittu yoo ta'e miidiyaa irratti yeroo gargaarsaaf miidiyaa irratti ba'ee nama gaafatu yeroo baay'ee turtii dheeraa taa'ee nama gaafachuu hin danda'u. Al tokko onlaayinii irraa ba'ees yeroo inni ciisuu ilaalaa turre. Baay'ee dhukkubsata. Kanaafuu namni kamiyyuu akkuma inni amantaan qomoon afaanin nama hin qoonne nama hundumaa gargaaru nutis akka amantii keenyaatti akka kadhannuuf dhaamsa keenyadha. Obboleessa kanaaf Waaqayyoon haa kadhannuufi Waaqni inni amanatuu fi Waaqni inni hojii gaarii hojjetuuf kun akka isa fayyisuuf hundumti keenya Waaqayyoon haa kadhannuufiin dhaamsa keenya dhaamsa gonfoo miidiyaati. Dhugaadhumatti obboleessi kun obboleessaa gargaaramuus qabudha. Kadhannaadhaan akkasumas waan dandeenyuun gargaarree obboleessa kana dhibee isa mudateen bira haa dhaabbannu, haa yaalsifnu dhaamsa keenyadha. Kanaaf kallattii kana garaan namoonni jirtan obboleessa kana bira dhaabbadhaatii obboleessa kana gargaaraa iyyaafadhaa. Dhibee isa qabatee isa mudate kanas akka yaalamuuf dhaamsa keenya dhaamsina. Eebbifamaa. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Kun miidiyaa keessan miidiyaa gonfoo miidiyaati. Waaqayyo isin haa eebbisu. Yeroo gaarii qabaadhaa. Eebbifamaa. Shaaloom.